furuun wanta gaariidha. Barreeffamee jiras jiras ana waa'ee samiitu waan asoo barbaadu. Maal jechuudha kun? Furuun boodii wanta jirudha. Furiin hin jedhan haala lallaba amma kun. Aamee! Tuni furiin dura jireenya gosa lama qaban. Tuni furiin dura naanaa makkasiin ture naa makkasiin argamu inaa hin diideem. Maali furiin jiraam? Ati immoo furiin inaa jireenya akkasii qabaachuu barbaadda. Barra aragetta fuudhu. Aameen! Waaqayyoo si jiraachisa siin. Sare aarag. Maal gochuu fuudhaa? Lama natti gargaara. Waaqayyoo si gargaaro. Sare aararo. Aameen!